Oromo baadiyyaa jirraa bara baadiyyaa. Shabakaan sila eessaan dhufe waan Iraan kanaaf dhufe an. Ajaa'iba rabbii kanaati. Ajaa'iba rabbii kanaati. Ajaa'iba rabbii. Mee takkaa sheer godha. Wallaahi baadiyyaa jira jira. Bakka akkam jira sanuu laga wayii keessa shabakaa agarraan seene asuma gadi taa'e. Ilaa qabannee aduun aduu miti. Alam. Sheer sheer godha kottaa. Waa takkaa isinii dabarsee wannaalee xiqqoo qaba. Kottaa. Abuu Musaabii kana waan akkanatti waa'ee kana dubbatuuf isin hin galle isin waan deemaa jiru quba qaba duuyda duubaan. Tahliil wallahi waan deemaa siyaasaa yoo hin beekin namni rakkataadha addunyaa kanarratti siyaasaa yoo hin beekin maadaa yajri an waggaa 30 dura beeka waan deemamu. Kanaaf isinii hallaluu qaba tahliila jibbinaa Oromoo kiyya isinillee addunyaa baduu. Shirgodhaa isinii xiqqoo hallaleetuma gara manaa gala. Laga osoo deemu taa'ee wallahi laga ameenyaa san jira. Osoo deemu Ya taa'e. Allah khair. Tadmiir wa tahliil ustaaz ifa tadmiirri deebi'e. Shir godhaa wallahi ramadaana qaba. Ustaaz ifaa dhugaa. Dr. Zaayikii Itoophiyaati maasha Allah. Ee share godhaa waa isinii hallala tahliila isinii godhee bor malee nan argitan bol galgala malee wallahi nan argitan. Ee ani komantii jalatti barreeffamu hedduu waa'ee biyya keessaan beeka san ramadaana booda isinii deebisa haga asii haga achitti ammoo deebii hin qabdanii ramadaana waan qabuuf deebii isinii deebisa amma waa'ee Iiraanii fi Israa'el. Ameerikaa, Ayirooppaa, Dowla Arabaa. Abuu Mus'ab duraan isinii hallalee ture. Lolli Iiraan irratti yoo ka'e isiniin jedhe. Oromoo qabadhaa isin didinaa hin tuffatinaa anuma shiroo kana. Hayyoonni gugurdoonuu bilbilteetuma nu gaafatti wallaahi al'aziim. Isin qabaleen xixiqqoonillee laadim caqasuu qabdan. Hedduun keessan beekaadha uummanni beekaan akkaan nama caqasa wallaahi isin parsantii dhibbarraa harki sagaltamni beekaadha. Ramadaana booda ammoo komantii teessan ta'i jalaa waan na jala maxxansitan kulli kulli isinii deebisa. Jayyidan akkaan. Akkas. Tahliil amma ganama Ameerikaan Iiraaniin dhoyte. Israa'eliin walii galte. Ameerikaan lolli isin baatu tahliila kiyya ka duubaan dagatinaa ka duraan isinii hallalaa ture. Lolli kun Su'uudii bitroolli isii isiniin jedhe. Qaxar isiniin jedhe, Dubaay isiniin jedhe, Bahreenyi isiniin jedhe, Dowlaa Kaliijaa Iraaqii isiniin jedhe, Ordonii isiniin jedhe. Kana kulli isinii hallalee bara. Sila isin dhugaa dhugaa maan feene dhugaadhaa kuni isinii hallaleen turre an. Lolli yoo Iiraan irratti baname akka Ameerikaan itti yaaddu saniin isin jedhe. Ameerikaan waan lolli isii loltu cal'i gadi re'e. Re'een tunillee haalli gadi Allah laayiva seente. Lolli yoo Ameerikaan seente lolli Ameerikaan harbul ikhtixaaf aw tagyiru nizaam akka Vanzuweellaa sanitti rukuttee waan san balleessitee dammartee eegasii maal dalaydi? Wayita Iiraaniin dhabamsiifte Israa'ilul Uzmaa yoo jedhamu Masrirraa Sayinaa fudhattee asiin ammoo Iraaq irraa lafa murattee, Suuriyaa irraa Joolaanii murattee, Ordon irraa murattee, kullii isaanii Masjidul Aqsaa ammoo subhaanalladhii aqsaa bi'abdihi laylan min almasjidil haraam kan isin jettanii amma ganamaa galgala qaraatanii waan isaan beeyne dhalchitan kana dhalchitan kana Wallaahi al'aziim dhalchitan kana waqsuun billaahi dhalchitan kana. Afgaanistaaniif Paakistaan amma lachuu warri kutti dawlaa Islaamaati. Dhalchitan kana ka ofii wal jibbitan wal tuffattan maali mee kitaabuma himaa ooluun kitaabaan sarful balaagaa manxiqaa aruuda maali kuni bar difaa'a nafsee yoon qabaatin Yoo siyaasaa itti hin beekin niitis si jalaa guuramaa bar. Wallahi haqiiqaa dubbate nama tokko tuffachuufillee miti xiqqeessuufillee miti. Fahamaa ka'a dhalchuu qofa osoo hin ta'in akkaataa difaa ofirraa itti deebinu irratti dubbachuu qabna haasa'uu qabna aalama wajjin jiraachuu qabna. Maal goonan? Kanaaf dubbanna malee waan biraatii miti. Eh wallaahi al'aziim eh yaa rabbii kiyya yaa rabbii kiyya yaa isii misii laa hawla walaa quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim. Oromoo tiyya an amma isinii hallala isa kana keessa suu wayita ol deebi'e isinii hallala. Lolli ganama qabsiifame. Amma tana qofa naa caqaftaniituma nagahaan na eeydan. Abuu Mus'ab isinii hallala haqiiqaa isa bira soqaa rabbii gaditti. Tahaliilli ani hallalu sun ammoo lolli akkasitti yoon dhumatin eksii na gootan. Israa'ilii fi Ameerikaan walii gale. Ee, dilaa tolchii qaba. Israa'ilii fi Ameerikaan walii galtee haamilaa xaa'iraa Joorji Waashington intiisii maali haamiloota xaa'iraa lama sharqul awsaxiin seensifte. Ameerikaan mudammiraata gara jahaa seensifte gawwaasaata seensifte saaruka saaruka tunniin ramadaanaan nutti bilbilti. Yeroo yeroo wannaatii miti sadaqa ani qarqaarsa harkaan qabu. Argitanii saaruka Tom Hawk kulli feetee dhufte. Amma lola isinii hima. Lola Ameerikaan silaa halkan rukutte. Iiraanii dagachiifte jedha. Egaa Iiraanii dagachiiftee yoom rukutte beeytanii? Yeroon isin rukutte yeroo jarri hin niyyannetti maqalli maqarri barlamaana maqarri ra'iisa arkaana jeesha Iiraanii maqarri ayatullah harasu sawriil Iiraanii maqarri baasiij rukutte Ameerikaan. Israa'elii walii galte Ameeri wayita Israa'el kana rukuttu Ameerikaan illee kana rukutti. Isinii galaami? Maali jechuun? Xaa'iraa baay'isanii akka saaruunni Iiraanii tokkochi hin sochoone jawwii Iiraanii aslihaa difaa'iyyaa yookiin aslihaa meeshaa gugurdaa Iiraan silaa ofirraa dhooggituun kulli ibaahaa dachiisan godhachuuf rukutan ganama. Garuu haalli kiyya sun akkaataa itti isinii ta'u lolli harbul istinzaaf waan jedhamuttu deema. Harbul istinzaaf. Qaxar rukutamte, Dubaay rukutamte, Kuweet rukutamte, Bahareyni rukutamte, Iraaq rukutamte, Ordon rukutamte, Iiraan. Iiraantu rukute. Haga ammaa saaruunni isiin rukutteen kun saaruunka tahziiraati jechuudha. Tahziiraa isinii galaami? Dhufaa jirraadha malee amma mirqaa warri biyya kana keessa jiru deebifne ofirraa homaa rakkoon hin jiru akkasii miti akkasii miti lolli istinzaaf jedhamu lola xawiilul nuti bar ummata nabi Muhammad ahlus sunna alayhi salaatu wassalaam ashraful kalqin sahaabaa rasuula imbaraatoriyoota aalamaa kanaan waliif fakkaannu bara wallaahi la'aziim yahudaan taarika qaraati fursillee taarika qaraati isin ammoo dhalchuu qaraatan akkaataa itti dhalchitan qaraatan akkaataa zinaa akkaataa makana oo makana himaan oolinaa namni fataa zanaa jedhee sammuun isaa haa banamu addunyaa irratti aalama wajjin haa jiraatu addunyaan da'waa gootan keessatti waa hunda keessatti namni haa socho'u shabaabni waa haa baratu. Du'aayimaaf harka sa'aatii 24 harka ol yaastanii akkanatti masjiida keessan nama iyyisiisaan olina. Ka du'aayin sunillee bakka takka isinirraa ga'utti hin jirre. Dhabamsiisuuf amantaa keenna amantaa Islaamaa lafarraa dhabamsiisuuf qophiidha wallaahi al'aziim. Masjidul Aqsaan heykala Suleymanitti deebi'uun qophiidha. Wabillaahi kana Ramadaana qaba. Istiraatiijii jarri deemtuuni. Isinii galaami kana waan ta'eef wanni Abuu Mus'ab isinii hallaleef kanaaf. Lola Ameerikaan bansiifte. Bante. Manxiqaan takkattiin nagaan hin jiraattu amma. Wiilii banama lolli yoom baname yoom agartan isin. Amma yeroo an amma taa'u kana xaa'iratun biduun xayyaar Iiraan Israa'el deemaa jirti. Wayita xaa'iraa kanaan istifzaaza difaa'a jawwii paatriyoosiin ka Ameerikaa achi keessaa qabdu makla'u Daawud qubbatul hadiidiyyaa Israa'el istinzaafa kanaan gootee duubaan saaruka keeybarii fi shihaabii fi sijjiiltu dhufa. Hagan isin itti haasa'u kanaa dhufaa jira. Isinii galaamii. Dhufaa jira. Dhibbarraa dhibba dhufaa jira. Istiraatiijii lolaati kun qarallee isinii himee ture. Dhibbarraa dhibbatti. Kuni maaltu si ga'ee ati maal ambaa haasoyta. Ani ambaa miti waan ambaatii miti ani naa gale wanni addunyaa kana keessa deemu si siin galle ka mana keessaa malee hedduu keeti jechuudha. Kana waan ta'eef warri Oromoon asliin Abu Mus'abiin jala deemtanii hordoftan. Fooloo godhaa Facebook illee asittiin argattan waa baay'ee haga lolli kun dhaabatutti haga guyyaa afuritti xaa'iraan kun ni deema guyyaa afuriin booda ammoo maaltu natiijaan jira jechuu laala. Haga guyyaa afuritti rookenni yookiin saaruun Iiraaniin deema guyyaa afuriin boodatti natiijaan maaltu jiraa beekna yookiin guyyaa lamatti. Lolli kun lollul istinzaaf harbul istinzaaf xawiilatul amad hal Ameerikaan harbul istinzaaf xawiilatul amadii kana dandeetti hin dandeettu limaadha Bakki isiin irraa dhufte fagoodha waraanna 500,000 fiduu qabdi. Waraanni isiin as keessaa qabdu gara 50,000 wayiiti. Sharqul Awsatiin keessaa waraanni 50,000 wayi ka Ameerikaa waraana Su'uudiin lolu malee waraana Iraaniin loluu miti. Lissa nuusa milliyeenaa fiduu qabdi. Nuusa milliyeenaa kana fiduuf Ameerikaan waggaa tokko isii barbaachisa. Tajjisiiza adda adda irraa manaaxiqa mararra. Kana jechuun lolli bilii banama amma. Saaruun illee haga ammaa hin darbamne. Kanaa miti saaruun. Saaruun istiraatiijii Keybar Shihaab 4 yoom deeme ganaadha. Asra umina Saud ka Israa'el hin tochaasu. Lolli kun ka deemaa jiru kun Israa'el jogiraafiin isii waa gabaabduu waan ta'eef lolli kun 15 akkanatti yoo eege taroona bi ummi ayunikum. Wilii banama wiliidha. Wiliidha Abuu Musa Abdu hallala jogiraafii isiitiin lolli akka deema. Ameerikaa fi Israa'eltu lola kana jala qabe nihaayaan isaa ammoo akkam akka ta'u Abuu Mus'ab yuhallil. Oromoon raayyi isin raayyi habiibbadhan tiyya na jilattanii na jibbitanii komantiin na arrabsitanii na dhiiftanii maalii jettanii kana dubbadhu jettanii ani kana dubbadhuuf hin dubbadhu waan sammuu kiyya keessa jiru dubbadha masaaliha beekaan. Eh? Kana isinii galaami kana waan ta'eef lola amma deemaa jiru kana keessatti waan baadiyaa jiruuf amma eh? Haga burgalgala na eeydan amma uhalliluha jajjidan akkaan haga yeroo sanitti ammoo chaarjiillee waan hin qabneef nagahaan na eegaa ulfaadhaa wanni tokko isin hin rifachiisin lolli kun Ameerikaa fi Israa'el Iiraaniin gubbatti yoo fashaltee jette eh? Mustaqballi keenna bareeda jira. Yoo Ameerikaa fi Israa'el eh? Israa'el Israa'el najjaatee jette mustaqballi ummata Islaama addunyaarra jiru rakkoo seene kun dhibbarraa dhibba. Meeshaan isiin akkanatti ittiin nu rukuttu meeshaan mallaqni isiin akkanatti ibidda nutti hin qabdu mallaqni isiin masjida keennaa fi ojoollee teenna atfaala keennaan lafarraa dhabamsiiftu mallaqa biyya islaamarraa guurtu kaleessa Dubaayii Su'uudii Qaxar irraa fuute. Mallaqa isin humraa fi hajjiin dhayxan tawbaa seenuuf Ameerikaa bira deemee nama dammaraa jira. Mallaqni hajjii fi umraan isin dhayxan kulliin isaa Isin Allaahumma labbeeyka labbeeyka jettaniimi dubbiin akkas hin jiru. Dubbiin akkasii siyaasaan isin hin galle. Su'uudiin isinirraa guurtee nuun xaragaa jirti. Kanallee akkasumatti beeka. Kunillee siyaasa addaati. Waan kana jiruuf insha Allah bor galgala haga rabbii walitti nu fidu. Tadmiir wa tahliil wa ta wa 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 tahiyya askariya. Ila liqa wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.